Kana booda jechaadha namni Qur'aana qara'uuf fedhii qabdan jechaadha sheeka tokko osoo isin hin barbaachisin jechaadha bakka barbaaddan teettanii qara'uu dandeettanii jechaadha. Akkasuma ammootu warroonni hiikkaa isaallee barbaaddan jechaadha akka ajaa'ibaatitti jechaadha hiikkaa isaa afaan Oromootitti isiniif hiikaa tafsiira isaallee jechaadha. Kanaaf irraa baradhaa isiniin jedha na faana turaa isiniin jedha. Erga akkanatti banattanii jettanii pilaastoora keessan keessa seentu jechaadha. Pilaastoora silkii keessan irraa keessa seentu jechaadha. Erga isa cuqaastanii jettanii bakka gubbaa kanatti bakka sarchii kana argaa jirtanii miti Oromoo Quraan jettanii itti barreessitan. Akka an amma barreesse kanatti wantoota hedduutu jira. Oromoo Quraan tafsiira, Oromoo Quraan translation wantoota hedduutu jira. Kanneen illee yeroo biraa isinitti hima. Kan ammoo tochaadha. Erga akkana barreessitanii jettanii bakka sarchii asii kana sarchi gootu jechaadha. Kunoo ka tokkoffaa rabba'ee jiru san jechaadha inni. Ka gubbaa rabba'ee jiru sanii jecha kunoo kaasii kan argaa jirtanii. Isa san jecha kunoo kaasitti. Ka gubbaa irratti tokkoffaa rabba'e sanii erga inni akkas isinii ba'ee jedhee yeroo tokko erga cuqaastu jechaadha. Kunoo quraanichi kana maashaa Allah hedduu namatti tola. Kunoo asii argaa jirtan kana nama hedduutu gabbuufatteera nama 50,000tu daawuloo godhatee jira. Kanaaf jechaadha akka ajaa'ibaati jechaadha quraana illee qara'uuf illee hedduu jechaadha nama quraana hin beekne hedduu fayyada. Akkasuma ammootu nama hiikkaa quraana tafsiira illee jechaadha barachuu barbaaduuf hedduu fayyadaa jechaadha. Kanaaf ooppiin jennee keessa seennaa jechaadha. Erga keessa seennee jennee ani ammaa fi waan duraanii irraa qaraa tureef boota kaan naaf banamee suurota adda addaa banachuu dandeettu jechaadha. Kunoo bakka asii kana tuqxanii kunoo afaan barbaadde irra deeffachuu dandeettanii jechaadha. Ani amma afaan Ingiliffaa irra jira. Suuraa barbaaddan jechaadha. Suurota hedduutu jira jechaadha. Qamar jedhaa kunoo asii argaa jirtanii fakkeenyaaf mee suuraa kana haa qaraasisu jecha fakkeenyaaf mee haa qaraasisu ni ilaaltu jechaadha suuricha kana yeroo tokkoof akkana irra qaqqabdu jechaadha akkana irra qaqqabdu jecha sekondii takka sekondii lama achi booda ni tuqxu jecha ka gubbaa sanniin play ka jedhu san. اقتربت الساعة وانشق القمر Amma وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر amma argaa jirtanii jechaadha. وإن يروا آية Ka jechaadha kunoo amma ka inni dubbataa jiru kun jecha amma inni qara'aa jiru kun ka Wanti akka gurraachaa kun argaa jirtanii isa kana bichatu qara'utti jira jechaadha. Wa'in yaraw aayatan yu'ridu wa yaquulu sihrun mustamir ka jedhu kana bichatu qara'aa jechaadha. Amma hiika kanaallee yoo barbaaddan irruma yeroo tokkoof akkana irra gacuqaastu erga qaqqabduu jechaadha ammallee kana. Show translation jedha kun argaa jirtanii asitti. Show translation jedha. Afaan Oromootitti isiniif hiikaa kun argaa jirtanii wa'in yeroo ayatan yu'rid wa yaquulu sixru mustamir ka jedhu kan yeroo mallattoo wahii argan gara galaniitti kun jedhee akka inni isin hiikaaru kana kun sihirii cimaadha jedhuu jedha kun asirra argaa jirtanii isinii hiikaa jechaadha. Akkanatti hoo barbaaddan ayata itti aanutti illee dabarsitanii jechaadha akka isin qara'uu barbaaddan akkana qaqqabdanii achi booda وكذبوا واتبعوا أهواءهم irraallee qara'uu dandeettu وكل jechaadha. أمر مستقر Irraallee qara'uu dandeettanii jechaadha keessaanuu warroonni qura'aana qaraatan jechaadha hedduu isin fayyada. Akkasuma afaan barbaaddanii jijjiirachuu dandeettu jechaadha. Afaan Arabiititti mee amma haa jijjiiru fakkeenyaaf suurota duratti amma afaan Ingiliffaatiin nu beesan Alfaatihaa jedhaa kun Albaqraadhaa kun akkuma argaa jirtan akkana juuz'allee waliin Al-Imraan jedha Annisaa jedha Almaa'idaadhee kun akkanatti Al-An'aam kun Al-A'raaf akkanatti isiniif himaa jechaadha. Ka barbaadan suuraa barbaadan irra gadi jechaadha. Wanna gochuu dandeettu jechaadha qara'uu dandeettu fakkeenyaaf mee nama suuraa Xaahaa kana Isa kanallee qaraasisuu barbaadan yeroo tokko kan irra qaqqabdan isinii tashkiil haadhihi aaya faqat, aayaa tana bichaa qaraasisuu barbaadan jechaadha. Xaahaa tana bichaa qaraasisuu barbaadan ni siixuu jechaadha. Isiniif qaraa xiqqoo connectioniin dalagaa jechaadha. Ni bantu. طه. Aayaa tana bichaa isinii qara'aa jechaadha. Ammallee طه. Kunoo kan lammaffaa sanillee tuxxanii jettani isinii ما qara'aa. أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Akkanatti egaa hordoftoota kiyya, akkanatti irraa barachuu dandeettu. Ammallee wanti biraallee wanti hedduu illee miti, settingin isaas keessa kunoo fakkeenyaaf jechaadha, nama sagalee dhiifamaa namoota afaan Arabiffaa hin beekneef afaan Oromoo barbaadan afaan Oromootti isin deebisa. Kunoo argaa jirtanii, afaan Oromootti deebi'ee jira. Nama sagalee jechaadha, sagalee Qur'aana isinii qara'uu san jechaadha, ka isinitti tole jechaadha, sagalee hojjechiisuudha. Kun argaa jirtanii, sagalee isaanii warra Qur'aana sagalee yeroo isin qaraasifat isin irra gashtuttanii aayaa isinii qara'u san jechaadha, nama barbaadan godhachuu dandeettanii. Mi'a namaaf kunoo Muhammad al Husariidha, Muhammad al Mishaawiidha, ka barbaadan jechaadha. Fakkeenyaaf mi'a nama namoonni hedduun ka beeytan jechaadha, Abdurrahmaan As-Sudaysii jecha. Abdurrahmaan As-Sudaysii mee xaahaa haa jalqabsiifnu. Xiqqoo connectionii barbaada. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Isin hoo barbaadan akka aayaa kana ittillee isinii hin tarre godhuu dandeettu jechaadha. Aayaa kan hoo ka fakkeenyaaf isin dhibu taate yeroo qaraatan aayaa kana qofa hojjechiisuudha. Aayaa kan ka duraa san bicha qaraasisuu dandeettu jechaadha. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى haga isin barbaadan marraa 100 hoo barbaadan marraa 100 isa irra isinii deebi'a jechaadha. Connectionii bichaa bakka data bichaa isin barbaachisaa jechaadha. Dhiifama. Akkasii aayaa kanallee ammoo hiika isaallee hoo barbaadan kunoo hiikkaa mul'isuu jedha. سر وأخفى. الله لا hiikkaallee akkana إله isin mul'isa. Kanaaf hordoftoota kiyya, akka irraa gammaddan abdiin qaba. Baradhaa, waa barachuun bareedaadha. Akkas isiniin jedha, bakka teettan teettanii jechaadha, bakka feetan Ameerikaa jiraattanii, biyyoota adda addaa jiraattanii, wamaa yaada keessan bichaa jechaadha yoo qabaattanii jettan hin baradhaa bichaa yaada qabaattan barachuu dandeettu jechaadha. Kanaaf hordoftoota kiyya hanga